Amma gaafiin takka taasirra naa dhufte sheekha. Jaarsaa jaartiin kun gaa Ramadaana keessa guyyaa hoggaa walitti dhufan soomi isaaniitis badee kafaltiinis bifa amma dubbatan kanaan irra waajiba tahame. Kafaltiin tun namni irra waajiba taatu abbaa manaa san qofa moo isirrattis olumaa waajiba ta'a? Waliinuu isaan lamaan dirqamaa jedha. Sharxii isiin jaalattee ee jettuun. Yoo ee jette marabba jetteetuma wajjin hafta. Sharxii isiin jaalattee hayyamuuti jechuudha. Hayyamuudhaati. Yoo osoo isiin hin Hayyamuun akka jaalatin marhabba jechuu qofa miti. Sa. Afaan mamartee yoo gartee jettee hubatte illee kofaltee Hayyamte jedhama. Hayyamte jedhamti. Hayyamte hoggaa la itti hoggaa san dirquu ni danda'ama. Danda'e hoo. Yeroo humnaan qabate ni Humnaan qabate ni danda'ami. Eewa. Yoo immoo isiin jetteetuma sisseeyitee jette. Ati seentaal ingilizin na jibdaa jaalatte. Akkuma isarra waajibii sirrattis waajibii jennaan. Isiinis akkasuma kafaluu qabdi jechuudha. Akkasuma kafaluu qabdi. Yoo humnaan faa qabate yoo. Humnaan qabannaan bara sun dhumte makruuhi. Waa falaashe aleha. Isaa Isiin homaa takka illee hin jiru jechuudha. Dilaawa inni si dilaawa. Sharxii isiin jaalachuutiin jechuudha. Kan isaan lamaan irratti waajiba turan. Maasha Allah. Maasha Allah waan ajaa'ibaati. Yoo ammoo dirqamaan qabate egaa wantaa miti jechuudha. Sun egaa isirratti wajji. Inni dilaawa ammoo. Haaya. Gaafiin itti aantu yoo fakkeenyaaf guyyuma takka keessatti jaartii isaa taraa takka itti ida'amee ganama fa'aa itti ida'amee sa'a boodaas deebiitti deebi'e yoo kaffaartaan akkanumatti dachaa irratti haati yoo moo tokkuma kafala. Akka tokko la. Yoo guyyaa tokko keessa sadiitti deebi. Ta duraa keessa kafaaraa kafale. Kafaleemi. Hin kafal yoon kafaliin ta duraa keessatti guyyaa tokko keessatti kafaaruma takka kafala. Sanuma jenne san takka ittuma kafala guyyaa tokko keessatti. Yoo hanga fedhalleetti deebi'e. Hanga sadii afuraatti ta'u. Guyyaa tokko keessatti. Guyyaa biraa wayii ta'e. Guyyaa tokko keessatti kafaaraan takka ittuma sanii wajjin. Tamara keenya sanii. Yoo immoo guyyaa adda addaan itti hidhame. Deddeebi'ee. Dheengaddaas. Har'aas. Maatii dabartees. Maarroo akkanuma deebisa. Guyyaa cufaafuu addaanii kafaaraa kafalaa. Guyyaan inni warra isaa yoo guyyaa adda addaa ta'e. Adda addaa yoo ta'e. Guyyaa adda addaa yoo ta'e. Yoo guyyuma takka taraa lama sadiitti deebi'e. Takkuma kafala. Yoo ganama kafalu kafale. Lakki ganama yoo kafale. Takkarraa yoo kafale. Kana kafalee miti. Takkitu sanii guyyaa san ta duraa kafalee miti. Ta boodatti ni kafale. Yoo immoo odoon kafaliin Itti deddeebi'e. itti deddeebi'e. Takkuma kafala. Takkuma kafale. Hanga. Maasha Allah.